Xalayaan kun kiisii loltuu wareegame tokko keessaa kan argamedha. Innis akkana jedha. Dhala koo, erga ati manaa baatee manni cir jedheera. Ammuma balballi karra alaa rukutamuun mucaan koo dhufe jedhee utaalee lafaa ka'a. Akkas hin taane gaafan baruu lolaan imimmaanii maddii koorra guyyaa yaa'u bifa fuula koo balleesseera. Kan si dhibu yeroo hundaa uffata kee nammadhee rafaa. Lubbuudhaan kan na tursu foolii keeti. Ollaan keenya ammoo yeroo hundaa waa'ee kee na gaafatu, nagaadha jedheen deebisaaf. Sodaa koo dhokseen isaan jajjabeessuudhaaf yaala. Ilmoo koo hunda caalaa kan jajjabeessuu barbaadu garuu anadha. Gaafa ati beeloftu mar'immaan kootu marama. Natti beekama. Gaafa ati dheebottu qoonqootu na goga. Yoo sitti qorru dirratu na hoollata. Yoo jiraatteef tarii sin arga. Yoo duute sin yaaddahin waanan si biraa hafu mitiyo. Wanti na yaaddessu tarii allaattiin foon kee nyaattee biqilan dhufaatii keetiif jedhee mooraa keessaafis yoo dhuftee funaannattee hoo jedhee gaafa yaadadha. Yoo tole, yoo tole mana keenyatti, yoo dhabe immoo mana waaqaatti wal argina. Jabaadhu. Deessee kee irraa dhala koo lafa waraanaa jirtuuf nagaan naa ture.